Nagaan keenya kabajaa isiniif haa ta'u. Akkam jirtu hordoftoota Gonfoo Miidiyaa, nagaa keessanii. Mee har'a immoo dhimma tokko irratti wantoota barbaachisoo tokko dubbanna. Egaan Gonfoo Miidiyaan akkuma beekamu miidiyaa keessan, miidiyaa dhimma kiristaanummaa yookaan immoo odeessaalee garaa gama kiristaanummaatiin nu qaqqaban isin biraan geenyudha. Kana jechuun miidiyaan kun miidiyaa oduu gaarii karaa gama kiristaanummaatiin taateewwan ta'an oduuwwan gagammachiisoo isin biraan qaqqabsiisna jechuudha. Egaan har'a immoo dhimma tokkotu gara keenya dhufe. Innis immoo maalinni bara kana keessa waldaa kiristaanaa keessatti wantoota ta'aa jiran irratti dhimma gabaabaa tokko dubbachuu barbaanne. Innis maalidha? Waldaa kiristaanaa keessatti tajaajilli ta'u, hojiileen hafuuraa ta'an maal irratti xiyyeeffatu? Amantoonnoo maal irratti xiyyeeffatu? Tajaajiltoonni maal irratti xiyyeeffatu? Waldaan kiristaanaa maal irratti xiyyeeffatti isa jennu hubannee haa ilaallu. Egaan akkuma beekamu namooti baay'een gara waldaa kiristaanaa kan dhaqaniif bu'aa mataa isaanii argachuuf, inni kaan dhukkubarraa fayyuuf, inni kaan rakkinuma foonsaa waan lafarratti isa quunnamu irraa gara gaariitti darbuuf yookaan immoo waan ittiin jiraatu argachuuf, inni kaan waaqeffannaa barbaacha, inni kaan immoo walumaa galatti waaqeffannaa dhugaa barbaacha gara waldaa kiristaanaa ni dhaqa. Tajaajiltoonni tokko dhugaaf hafuuraan ni tajaajilu, tokko immoo biizinasii hojjechuuf adeemu. Akkasumas jaarsoleen waldaa geggeessan, inni kaan dhugaadhumatti akka sabii tajaajilamu barbaada, inni kaan immoo waaqeffannaa kanaan dahatee galii sassaabuu barbaada. Mee yaaddanii beektu waldaa kiristaanaa keessatti maaltu ta'aa jira? Inni kaan raajii sobduu jedha, inni kaan raajii dhugaa jedha, inni kaan waldaa durii jedha, inni kaan waldaa ammaa jedha. Mee namni yaadee beeku jiraa? Waldaan kiristaanaa maal ta'uu qabdi? Karaa kamirra deemuu qabdi? Keessumatti dargaggoonni akkamittiin irratti hojjetamuu qaba? Dargaggoota irratti akkamiin hojjechuu qabna? Leenjii akkamiitu dargaggootaaf kennamuu qaba? Waldaan kiristaanaa dargaggootaaf iddoo qabdii? Dargaggoonni amma waldaa keessa jiran iddoo qabu? Waldaa keessatti iddoo akkamii qabu? Bifa akkamiin ilaalamu? Haala kamiin ilaalamu? Leenjii akkamiitu kennamaaf? Maal yaadameetu jira? Waa'ee dargaggootaa waldaan kiristaanaa maal yaaddee jirti? Moo callisneedhuma waldaa dhannee galla? Moo callisneedhuma waldaa seennee baana? Kaayyoon waldaa kiristaanaa maalidha isa jedhu haa hubannu. Bakka jirru hundumaatti, waldaa jirru hundumaatti kaayyoon waldaa kiristaanaa maalidha? Mootummaan Kiristoos lallabamaa jira. Kiristoos olaantummaan isaa mul'achaa jira. Lubbuu haaraan gara mootummaa Kiristoosti dabalamaa jiru. Waldaa kiristaanaa keessatti maaltu ta'aa jira? Maaltu geggeeffamaa jira? Moo callisneedhuma torbeen waldaatti deddeebinee sarmoonii magoonee galla? Sagantaama torbee akkuma seeraatti geggeessinee galla? Moo kaayyoon waldaa kiristaanaa ifaadha? Namni galeef jira? Amantoonni waa'een kaayyoo waldaa kiristaanaa galeef jira? Mootummaan Kiristoos bal'achaa jira? Namoota Kiristoosin hin arganne, namoota dukkana keessa jiran lubbuu haaraaf mootummaan Kiristoos labsamaa jira? Waldaa keessanitti maaltu ta'aa jira? Tajaajilli ta'u maal irratti xiyyeeffata? Yeroo baay'ee xiyyeeffannoon tajaajilaa maalidha? Waldaa duriis haa ta'u, waldaalee ammaas haa ta'u, warra dhuunfaa amma si'ana ta'anis haa ta'u, warra durduriis haa ta'u, mee kaayyoon waldaa kiristaanaa maalidha? Parpasiin isaa maalidha? Objektiiviin isaa maalidha? Isa kanarratti haa xiyyeeffannu. Egaa lafa jirrutti nuti warri Kiristoosiin fayyisaa lubbuu keenyaa godhannee itti jiraachaa jirru, warri Kiristoosiin waaqeffachaa jirru, dhugaaf hafuuraan hojii Waaqayyoo haa hojjennu, waaqeffannaa dhugaan waldaatti haa deebi'u.
Dubbii dhugaan waldaatti deebi'u. Waaqeffannaa inni makaa hin qabne, inni wantoota garaa garaan summiin ittiin faca'ane waldaa kiristaanaatti tola deebi'u. Waldoonni duriis waldoonni ammaas Kiristoos isa fannifame, isa uniif dabarfamee kenname, isa qooda keenya salphate, isa qooda keenya fannoo irratti fannifame sana, isa dhugaaf hafuuraan waaqessinu, isa dhugaaf hafuuraan ajajannu, hojiin keenya dhugaaf hafuuraan isa waaqessu haa ta'u. Waldaa kiristaanaa keessatti biizinasiin biraa hin barbaachisu. Kaayyoon biraa hin barbaachisu. Dhimmi biraa hin barbaachisu. Nuti garuu isa fannifame Kiristoosiin in lallabna jedha sagaleen Waaqayyoo. Kanaaf isa fannifame Kiristoosiin qofa haa lallabnu. Kaayyoon keenya isa ta'uu qaba. Egaa lafa jirtanitti dhugaan kun waldoota kiristaanaa keessa akka jiraatu, bakka garaa garaatti lafa itti karaarraa waldoonni kaatanii, tajaajiltoonni kaatanii, sabni illee kaatee ofumaa wanta hin barbaachisne duukaa fiigutti yoo jabaannee Kiristoosiin waaqessinu, jabaannee mootummaa Kiristoos bal'isnu, jabaannee warra dukkana keessa jiran ifatti hawaamnu, kaayyoon keenya mootummaa Kiristoos bal'isuu haa ta'u. Kaayyoon keenya jireenya bara baraaf dhama'uu haa ta'u. Ofumaa wanta darbuuf, wanta lafarraaf, dhimma lafarratti argamuuf mataa of hin dhukkubsinu. Yeroo keenya hin gubnu. Wanta nuti goonu hundumtuu waa'ee mootummaa Waaqayyootti lubbuu booji'uu, dhaloota karaa badisaarra jiran gara mootummaa Kiristoositti waamuu haa ta'u. Gooftaan ammayyuu ayyaana isaa nuuf baay'isuu, bakka jirtanitti nagaan keenya kabajaa isiniif haa ta'u. Eebbifamaa mootummaa Kiristoos bal'isuu irratti haa hojjennuun isiniin jedha. Dhaamsi kun dhaamsa Gonfoo Miidiyaati. Gonfoo Miidiyaan miidiyaa keessanii. Miidiyaa kanarraa wantoota garaa garaa argattu. Subscribe, like, share gochuu hin dagatinaa. Namootaaf qoodaa. Eebbifamaa. Oolmaa gaarii qabaadhaa.